dhagahameetiin irra deebi'ee waa'ee ijoollee Harargeetana miidiyaa sooshaal miidiyaa kana gubbaadha namni haga ijoollee Harargee durii irraa kaasee haga arraa sooshaal miidiyaa kanarratti wal cabsaa ture takka lama sadii jettee namoonni yaadatta yoo tartiibaa walitti isinii gayyaasa hangaasaa affeera misirraa kaasee Hamza Sheikh Jabiri fi Naanaayi jedhamu eenyutti Naanaatii dhamu yoo Kaayiroo jettan hullee fi biiftuu jedhanii yoo taata ituu kan jedhu ibsaa fi maakii mee tanii adirree isiniif hin kaase kunoo nyaara hullee jedhanii fi yoo kana ta'eef taata ammaan tan miidiyaa kan bakka warra mee waluma tartiiba qabaadhi akka jiru hunda isaanii waluma qabaadhi sooshaal miidiyaa kan gubbaadha namni haga ijoollee Harargee wal arrabse seenaa keessatti illee namni haga ijoollee Harargee wal cabse hin jiru mee ilaala ammaan tana waggaa takka guddattee takka paarlaamaa keessa takka sadarkaa olii dhaye ammaan tana intala takkaa fi Saaraa Hassan Adamirra duulu jiran takka waliin wal qabatee sunis ijoollee Harargee mee sooshaal miidiyaa kana gubbatti ilaala lafa magaalaa jirtan keessa ilaala nama Harargee tokko bira nama Harargee tokko hamadhaa laalame aboo kana moojeetuma si isaas dura cabsa namnummaan akka ijoollee Harargee wal cabsu sadarkaa sooshaal miidiyaa kana gubbatti hin jiru isin gandummaa isin fakkaataa jira garuu mee aslii kana laala aslii kana bira miiseejiin ijoollee sikkoof mandoo ta maallaqa dhalaarraa nyaatte miiseejiin akkamitti aslii kana bira jirti osoo asliin kun ol yaase addunyaan tun ni baddi garuu ijoollee takkallee ol baasuuf hin ijoollee gandaati irra guddaan halalaan gandaa dhuftee diimatti mala godhee toota dabsee bira qottise takkallee takkaa ol baasee insaatillee waan hamileen cabsuu fitu miidiyaa kana qiyaamaan osoo kun aslii kanatti dawwala saahiba qiyaamun gaafadhaani takkallee fitu sooshaal miidiyaa kana gubbaa miiseejii wayii Hamzaa Sheikh Jaabiritti argan tanuma gandaati ijoollee gandaa wal fitu jira Hamzaa Sheikh Jaabir nama kana akkan wal jira jenitti ergan ol baasee tuma addunyaa kana gubbatti illee ullarra baase wal sattaruu gosumaan jirtiin jirtu nama ifii kabajuun hin jirtu gaafa inumaatu nama Harargee tokkootuutu bar waan akkana ta'e jalgurraa oowwa agartee akka allaattii raqa agartee gurraa oowwa itti fiigee battaqee ajaasaa miiseejii dhabaluu akkamiin si bira jira jee ol kadhatee naaf idiyyaan ol baasee tuma waan hin taane godhuu awoo uummatuma kana keessa atinje wanti beeytaa ilmi namaa tokko namni walirra aamin ja'a gisee du'aayin godhamtee namni walirra aamin ja'a dhugaadha wallaahi warri gartee akka ijoollee Harargeetti qaxara wal cabsuun jiru miidiyaa kanarratti silaa taatee fi umrii wal gabaabsuu barbaadu hin jirtu maal akka ta'e na dhibee garuu wallaahi Hamzaa Aji dhugaadha jette dubbiin tun maaliifi akka kutaa kudha takka keessaa'ee akka namni gartee ijoollee Harargeetitti miidiyaa kanarra wal xiqqeessu wal saaxilu hin jiru jechuudha wallaahi dhugaadha baanta biroo kiyya itti cabsi qaceellatti wanni kun dhibbaan dhibbatti dhugaa jirtu bakka kana nadhagahamteetiin galgalaa ganama quuqaa ijoolleen teenya itti jirtu kuni tanamaati addamaa taati akutaa biraati addamaa taati guddummaan Harargee tokko maaliif guddaa Harargee cabsa xiqqaan Harargee tokko maa xiqqaa Harargee cabsa xiqqaan maa guddaa cabsa wanni kun halkanii guyyaa nadhagahameetiin waan kana gad dhufee irraa dubbadha malee waan gandummaa gosummaa jinnii wanni jedhamu jalqaba namni kutaa hunda beelaadha halka isaa walitti dachaanii wal mari'atanii tolfatanii miidhagaan as dhufan miidiyaarra yoo lollee wayii tokko uumamees mee teenya tana bakkuma tokko mee eenyu danda'a ja'a gaafadha eenyu jala deema ja'a gaafadha garuu namni haga Harargee feemasa miidiyaa kana gubbaa qabu inuma jiru laala wal lakkaawaa ta'a lakkaawaa laala naa miti anan gaafatina mee feemasa Harargee taakka lama sadii ja'a gad gubbaa kaasa hamma jalan lakkaawaa hakutaa biraas lakkaawaa karra hedduu laala namni haga isaanii wal tuffatu mee amma gargaarsa tokko Harargee keessaa lafaa haa ka'u namni tokko miidhame jedhanii haa lafaa ka'u bakki itti mataa qabatanii dhufnee bakka kana mana yookaan obboleessa keenya yookaan Hamzaa keenya yookaan maakii keenya yookaan
Hamzaa Sheekh Jaabir yookaan nama amanaa baluu tokko ja'anii manni namni gad taa'ee mariitti uumaa hin jiru. Yoo dhukkubni tokko wayii isaanii gadi dhibdeessan yookaan Aslii yookaan Mubaarak yookaan kutaa biraa keessaa nama biraa itti yaamanii ta'a oromummaa waan biraati. Na dhaarsinaa ta'a oromummaa waan biraati. Dimokiraasii walitti qabnee oromummaan kutaa waan biraati. Akka amma Aslii mataan isaa jalqaba uummata sikkoo wandoo irratti aangoo olaanaa qaba jedhu. Itti aansee Oromoo irratti yoo namni isaa amrii fudhatu jiraate itti aansee jalqabni mata dureen namni bakki irraa bareedu bakki tolu bakki namni jalqaba ganda ifirraa gadhu. An amma akka dhuunfaa kiyyaatti wallaahi ilma harargee tokko ta'ee namni nan tuffadhu jiru itti aansee kutaa biraa ta'ee namni nan tuffadhu tokkollee jalqaba namni bar mana ifii kabaja jaalalti mana gad eegan hawaasa ifiirraa gad eegan waan biraatti hin fudhatina nama hawaasa ifii wajji dhalate jaalateetu tarkaanfatee isin kutaa biraa isin jaalachuu danda'a kijibaa miti namni kasaatiin maarree ta'ee jahuun dhufee isiniin jaa si galee namni haadha abbaa isaan kabanya dhufee haadha abbaa nama arrabsa saniif jalqaba namni tolina ifii isaatii manaa gadiin uffata wanni jee iyyuuf waan biraatii miti jalqaba namni mataa ifii fayyada hawaasa ifii fayyada hawaasni ifii wal fayyadeetii nama akka tarkaanfachuu danda'a. Mee rakkoo harargee takka laala yoo rakkoo wayii takka dhufte rabbi nama biraa nu haafatu jedhanii fe'ama sadii kana biraa taa'anii nama biraatti eeggatan deemanii ulaa nama biraarra deemanii deemaa nama keessa wayii deemaa jeen gaafa asuma mubaaraku wallaahi dachaa kunoo inni as nagara jira saayibatee yaawaa irraa jira qabu gurbaan tokko kaleen dhukkubsattee kaleen lachuu dalaguu diddee jaartiin kalee baasuuf kunoo adaamaa ciisaa ture deemaa nama harargee jabaa tokkotti yaamaa ta'ee fadhachiisaa je'een hangas ta'ee namni hundi calma jeetumatti dhiise wanni hundi gaafa dubbatamu qaba jaaniitu namuu callisa malee wanni hundi gaafa mataa ifii qaba. Namni jalqaba mana ifiitti gad dhufuu danda'uu qaba. Amma dhiyoota nama ijoollee jimmaa keessaa eenyu fi eenyu wallole Mubaarakii fi eenyu fa'aa wallole jedhanii miidiyaa kana gubbatti keessaa walitti fidaniitu maal kanuma tokko marii godhaniin tolanii as dachaan marii qaban kaa walii galtee qaban. Si galee amma teenyatu najisni uummata harargee najisni dhibbata akkaan najisa isiniin jaa waan isin najisa taatanii hedduu nadhagaama wanni kun namni tokko walirra aamin jaa giseen siin jedhu fakkeenyaaf namni 5-7 makiinaa bituu deemaa jennu makiinaa tana tokko boruu bituu deema tokko iftaan bituu deema kaan torbee kaan dhufuu deema kaan ji'a kaan bituu deema kaan waggaa dhufu bituu deema garuu du'aayii tana rabbi makiinaa isinaa bichisiisu jedhee namni tokko yoo du'aayii godhe isa boruu bitu kanaatu irra aamin jaa sagalee ol fuudhee qalbii onneen waan irra ga'eef namni tokko waan irra ga'e itti dhaga'a wanni kun hedduu irra ga'eetiin nan dhagaamee galgalaa ganama gabbee uummata kana irraa iyyuu jira malee waan biraatiin nan dhagaama uummata kiyya. Aboo rabbis na qajeeltu wallaahi iwamee ifuma gattaa gamaaggamaa waan sammuu ifiitiin gamaaggamu qaba ilmi namaati. Hoggaan mana kiyya kanatti ol deebi'ee gattaa'ee aboo dhiiroo uummanni kiyya kun maali jeetiin gamaaggamu osoo hin danda'a uummata kanaa qabaachuu baadhe yaa akhi maal nagalchee akka namaa biraa jiraan abbaa fedhee ol sabboonaa ta'eetiin jiraachuu jira alhamdulillah ammaas abbaa fedhee ol garuu wanni saba keetii nyaattee quuftee hirribattis gaafa raftee quuftee as deemte si dhaga'ama jaalattee jibbitee si dhaga'ama isa namni miidiyaa kana gubbaa fakkeessuudha tanu kanaa mi dubbiin asii miti dubbiin bakka itti haftee qabdi namni nama ifii tolfatee as dhufee as gubbaa iyya keenya kun jala yaa'ee dibbeetuma kuni kutaa ifii cabsaa kutaa biraa jala yaa'ee afaan banu kuni jalqaba toliinsi asirraa dhufa tolfadhaa hoota nama if tolcheetu nama tolcha is okay waan akhiratti isinii galuu qabu hagantummaatu deemii mukoottuu iftaa yoo siin jee ittiin natti hin dhaga'amu jalqaba namni ifii qaceelee walii qaceelee biyya fi nama fi qaceelfatee ganda fi qaceelfatee biyya fi qaceelfata chiyaa'ee waliif tola